Hin fedhu garuu aara keetiin akka inni hidhamu barbaada malee dhugaan si himaa. Si galee aara keeti aaruma keeti wannummaan akka inni hidhamu jechuun garaa kee keessaa illee qabuuf aaruma keetiiti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota kiyya qaqqaalii fi gaggaarii namaa. Arra gaa gammachuu ajaa'ibaa takka irra dhaga'ame namni tokko obboleessi xiqqa ajaa'ee nama tuffachuunis sirrii miti dhugaan isiniif himaa dhaggeeffadhaa. Ani akka nama takkaatti karaa siidaan deema laala karaa siidaa na waan namaan taane isiniin beeka. Akka nama takkaa gorsa hedduun kanneef garuu gorsa tuffatameetiin arrabsamee boodarra namni tokko dhalaa wajjin fakkiyaa yoo innaarraa deemeewu namni dhalaa firaa osoo malee deebitee inumaa ta biraa gubba fiddee ta biraa gubba fiddee jenaa gettee fakkiyaa duraan jenaa jenaa biraa qabdu deebitee kun amma aarifoon kun amma jechuun obboleessa kiyya osoo isa gorsuuti. Karaa ayyaan goreen hunda jibbee onoo anaaniitee gizee ilaalu kun ammaa anaaniite. Bakka dalagaatti illee achi bakka dalagaatti irraa qabanii hidhan jechuudha. Bakka mana ispoortii irraa. Amma niin gammadaa niin gaddaa kara takkaan lubbuun gammadii naan jetti. Maaliif jettee ayyaan duraa qabuudhaaf niin gammada. Dhugaan isiniif hima. Ammoo waan obboleessa ishee taateef kara takkaan inni hin gadda. Hordoftoota keenya ammaa dhageeffadhaa. Ilmi namaa tokko waa hunda hubachuus bareedaadha. Ammaa isa nama tuffachuun gaarii miti. Obboleessi irra xiqqaa keenya kun maal naan jee. Ana ayyaanis fakkii jibbisa biraa qabaadheeti miti. Namni waan jirtu ofirraa gufuu jirtu ofirraa qulqulleesseeti tasilaa qulqulluudhaa as fudhata. Yoo iyyaan qulqulluu taate dhuga iyyaan qulqulluudha. Ammoo akka itti fudhatu qabaachuu qaba. Gufuun isituu banii jirti. Ayyaanillee firaa gaafachuu qabdi. Eega dubbii dhageessee anaan jala deemu jirtu garte daftee heerumuu hin qabdu keeyyatti kunoo. Isaan dhangaddaa mi haruusa godhatanii haruusa kaanii kaa godhatanii jechuudha. Amma gaafii akkam taate immoo kophaa sii mi'aa teessu amma mana baar deessi moo eessa deemtee akka barbaaddu gaa walumaan laalla. Ayyaan assay assay dawaateeti. Assay bagaan gammadi garuu hara keetiin sirriitti hin gammadeen. Aarifoo jedhamuudhaaf sirriitti sirriitti hin gammadi. Dhugaa dubbachuudhaaf. Oo garuu ajaa'iba immoo. Har'a gara dhalaa dhugee laa jimaa 10,000 kamaa bitadhee. Ammoo gaa waay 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 har'umaan gammade dhugaa rabbi. Takkasitti anaan teenya garuu ati waan takkaan siima obboleessa yaarratti atillee obboleetti tiyyaa obboleetti dhalaa qabnaa. Isa hiitee ammoo isa hiitee gara mana arabaa deemuu sanaan taane namni tokko nama hidhullee Anaan teenya egaa asai asai baga na gammachiiftee baga waada waliin jennellee na gammachiiftee sin jaa sirriitti baga na gammachiiftee arra wallaahi gammachuu guddaa takka na dhaga'ama maaliif yoo jettee ayyaana jechi gammachuu guddoo na dhaga'amte garuu obboleessa isa waan hin joof hin qabu ayyaan ayyaana jechuun ayyaanuma jalaa hiitee kakkaa kanaafuu hidhaan jechuun qoraasuma dhiiraatii jaan hidhaan qoraasuma dhiiraati haa inni si farku anaatu obboleessa yoo dogongoree yeellee ifillee haa beeku Ammoo ati hiruu kanaaf na gammachiifta sirritti badhaasa na biraa qabda wallaahi badhaasa na biraa qabda. Tolchite sirritti tolchite. Takkasitti isin jaalaan teenyaa lammaffaa ammoo ilma namaa waan sodaatu takka hin jirtu kan ilmoo san si gargaaru yoo jiraate as bee ana akka yaadatti ilmoo san naa si gargaara kunoo dhugaan siif hima. Osoo dhiiga maraan bara jenniin jenne jechuun anaa si gargaara. Ka ammoo bakka sana bu'ee siin gargaara jiru yoo jiraate aarifa hidhaa ni baafta. Yoo inni illee ammoo ilmoon tiyyaa niin guddifadha jiru taate isa harkaa qabnee ayyaanii harkaa fuunee isuma sanuu si bira ani isuma sanuu si biratti hin galcha akka kiyyetti. Wallaahi takkasitti aanaan teenyaa har'a wallaahi hedduu na hedduu na boonsitee hedduu yaada wajjin wal mari'anne san hedduu na gammachiistee walillee hin beeknu bilbila hanqas hojjaase san Baga na gammachiistee ana irra garaan dhadhaa na dhuge. Ayyaa maal yoo jirti dhiiroo amma maal amma yoo jirti na dhibe garuu. Dheengadda akkasitti harkaa tana gootee harkaa takkas kana gootee miti amma akkam jettee haa. Mee amma akkuma jettu akkam jetti dhiiroo. Ajaa'iba wallaahi laaziim. Akkasii gaa hordoftoota keenya maaliif akkanatti gammaddaa ati warra obboleessa keetii jechuun keessa hin oolamu. Ani wanni hin gammadeef waan biraati miti. Ayyaan dhugaan isiniif himaa miti. Tuffii tuffii bilbila bilbila yeraan kaaftu harta kan obboleettii jaartii obboleessi kiyyaati. Eega taatellee na dubbistee akka nama takkaatti kabajaa namni nama dubbisuun gaariidha. Nan dubbistu harkuma kiyya waan feetu waan harkaa kiyya hin feeneef hin beeku garuu. Hayi dumaa ishee jechuun bar dumaa ishiin qaalamaa eegareeti rabbi irraa galcheensaa. Waan akkana na geruu na jibbituuf na dhibde. Wallee ganaa bursiin burgisii takkaa miti burgii kiyyaa fi kasii takkaansaa. Takkasiiti har'a immoo Ayyaan dura Aarifoo hidhamuu saniif hedduu takkaan gammadee hedduu hedduu takkaan gammade dhugaa rabbi. Amma jechuun wallaahi gammachuu takkaan na dhagahame. Akkasumatti dhaamsaan Aarifoo dhaamuun qaba. Fakkeenyaaf namni tokko namaa wajjin fireentummaa deemuu gooma jiraati. Eega hojii fireentummaa deemee Takkaffaa irratti fakkeenyaaf ayyaanis wanni gootu hin jirtu hireen qooda rabbiiti garuu waan godhan hin qabu. Fakkeenyaaf micoon immoo eegee fakkeenyaa na na akkana godhe jettee firraa waan san xumuruu qaba moo itti dhiisee ayyaana hojii deemee ayyaana hojii deemee bashannanuu qaba fakkeenyaaf. Yaa hordoftoota keenya osoo irratti aaruu illee hin taane osoo arrabsuu illee hin taane gogummaa illee qabaadhee obboleessaaf akka maal alta jechuu wanni jiru hin jirtu. Ammoo fakkeenyaaf hayyee micoo tana dura ofirraa qulqulleessee Anaan fakkeenyaaf siraarraan tana wani dhugaa jechuu baate deemtee jala deemtee askaraan askaraan qabsiistu hedduu na gaafachaa jirtu fakkeenyaaf bilbila bilbilaan jechuu. Ani bilbila ittiillee himuu hin feene ammoo aaraan itti qabu isillee itti himuu hin feene aaraan ayyaani qabuutu mee waa takka na godhi naan jette ayyaana bilbilaan illee dubbifnaan jechuu. Naafi aarifoo addaan baasuu dandeessan addaan baasuu dandeessan naan jette. Garuu karaan waan biraa irra baate takka illee kan irraa hidhee kaa'u. Anu wajjin jechuu baay'ee takka illee kan irraa hidhee yoon kaa'ee hanqa isin dhiifame ittiin irra kuftutti aarifoo hidhaa bu'uun hin jirtu. Aarfoo dhabuun ni hin jirtu. Hanqee inni jechuun hanaanillee haalli takkisiilleen amantee jechuun rakkoon qabu haa fuudhullee jettu. Ayyaan. Yoo san hin taane aarfoollee agartuu jetti. Mee waan isiin gootu ammaa laala gaa duraan waa takka dhungoo jettee na dhaadachaa turtee miti. Dhaadannaa isiin na dhaadachaa turte san amma jechuun amma mee akka waan isin gittuu laalame amma uuma isin gittuu laalaa'u. Akkasumatti gaa ayyaan mee angaa ani dumaashii keeti ani beektaa osoo na beektu garuu immoo akka fedhillee taatu dhageesse obboleessa aarifooti jechuu dhageesseeti. Ani rakkina aarifoo nyallee tamaam anaan gaa ni dhadhooytee achitti ni dhadhooytee miti askara itti biinee silaa tumsiifti garuu ammoo anaatu itti dubbatee hin tuqinii jeen malee. Harkaan tuquun har'a obboleessa kiyyaa waan rakkoon hin dhawne kanaa gaarii miti jee dubbadhe malee. Saniifuu Dirqama halli jechuun dubbii hanaan firraa fixu malee namni akkanumatti osoo daayirektii jechuun jechuun daayirektii kana deemu osoo hin taane waan hallii jirtu waan silaa hallii namarraa ta'a afaan nagayaatiin Oromoo jira nuti Oromoo qabna saba bal'aa qabna manguddoo qabna manguddoo saniin gaafa irraa qabaa micoo tana jee gaafachuun isaanis dirqama Gaafa isin lafaa kaanee dubbattu san osoo miidiyaarra deebiseef miidiyaarra deebiseef garuu harkaan afaaniin itti dhufee anaan teenya obboleettii garuu duraan wal jalanne amma immoo namni wal dhiisuun ni jirti takka ammoo osoo been namni dhalaa fakkeenyaaf irraa baasuu danda'a ilmoo dhugaan isiniif hima fakkeenyaaf ilmoo warra tana gara teessee ilmoo hin mo'acha malee jaalala qabaatteetii miti ilmoo akkamittiin guddisaa isii rakkisuu jira malee siis namni jaalatu wal jaalatee wal dhabuun ni jirtis ilma namaa ni beektan ilmi namaa abbaa fedhe taanaanu wal jaalatee wal dhabuun ni jirti beekaa. Kana walii beekuu qabdan. Ammas wal fuudhees wal dhabuun ni jirti. Ammoo eega wal jaalatan maaliif akkana ta'a? Ilmi namaa hin jiru abbaan fedhi doongoraa. Rabbi waan hin ta'in ilmi namaa kan doongore namaa hin jiru. Ilmi namaa hundinuu doongora. Doongora isaa sanis baadhatee ani kun doongora keessaan jiraa jee isii fi qabee sossobee laal. Yookaan fakkeenya shari'aa sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbi afur nuuf agadi. Isi ayyaanis fuudhee miti haraanis fuudheetuma jiraachuu wajjin. Yoo san hin taane dhaa'uun boo inni. Ana keessatti hin beeka. Ammoo isin ayfa jeeftu amma kana sana dhageenyaa naa hundi iftu hin beeka. Arrabni kiyya arraba akka na arrabsin irraa dhorka. Ana gammachuu isiitiin akkatti haasoo jira. Ammoo obboleessa kiyyaa garuu gammachuu jiras qabaadheeti miti. Kan hin jiru. Aara ina keessa jirtuutu aara na keessa jiruutu Jecha kan hunda dubbisu jira malee jaaladhee tii miti beekaa. Ammaayis isaafillee gorsa taati. Wanni kun ahaa naa kalata hin jirre silaa dhalaan jechuun dhalaan guddina hin qabdu dhugaan isin dhaggeeffadhaa. Guddina hanquma eeyiliinsii hanquma harmi rarra'u eeyiliinsii rarraatii jaan. Ishiin guddoo akkamiin shawwadamtee jechuun dandeessan dhugaan isin warri koomentii keessa ta'ee barreessan hedduu jira. Ishiin guddoo akkamiin shawwadamtee warri jettan jecha kanallee hin jeenaa. Namni hin dhalaan namni shawwadamne numaa hin jiru. Ilmi dhiiraa tokko xiqqaa osoo hin taane dhalaa shawwaduu ni danda'a. Akka hedduu shawwada. Beekaa kana. Wanni hubachuu qabdan. Wallahi. Saniif eega shawwaddee obboleettii dhabnaa nuti. Namni kun fakkeenyaaf haa naa isiitu akka tasaa naa shawwadamte hallii maaliin godhuu qabaafi. Jettee yaaduufi qabda malee itti dhiiftee karaa ayyaan deemuun sirrii miti sirraa. Yoon qarshii dubbate garuu arraba. Ayyaan dhiisuun siin jee ani tuffii tiyya bilbila jalaan kaaftu. Wallaahi dhugaan isiniif hima bilbila jalaan kaasu deebi Namni yoo akkuma fedhe yoo ta'e faami wani kun dhufte akkana hallii goone hoo namaan jee namni maareete as keessa biyya namaa keessa jirra dheengadda ni beektan akka inni akkasitti boo'ee aduu sanillee akka yaamii quba qabdaniis aduu jechuun isaatillee na yaamne kan warra irraa dhumte biyyi dubbiin ana hedduu hedduu jechuun aara meeqaan itti qaba garaa keetis ammallee qulqullaa'ee garaa isaan qabu dhugaan isiniif hima saniifuu namni obboleettii dhalaa osoo qabu hamtuu nama dalagee nama dheessuun gaarii miti. Arra teenya obboleettii yaatutu shagodamee namni akkana godhee jechuudha namni garaa itti godhee shagoduu danda'a. Obboleettii qabna nuti. Adeebitee haaduu illee hin qabdu. Waan kana sin godhettee haaduu hin qabdu waan siif hima. Yoo waan kana sin godhin wanni isiin fakkeenyaaf akkanatti naatu godhe isaatu godhe isaan na godhe itti haasoftuu ni jirti. Takka hin jirtu. Saniifuu yoo akkas taate hoo sossobdee isii tana fakkeenyaaf namni sossobeeti yookaan ilmoo tana amma dhaluun feenu waa isii tana kaa godhattee ilmoo tana dhaluun feenu jettee irraa baasuu dandeessa. Arratu beedhamtee laa ta'uun gari bareedaadha. Ayyaanumaa siidha namni biraa tokko siidha hin jiru duwwaan siif hima. Ayyaan jala garuu dhaabbadhu siin joo hiree oda rabbiiti rabbii wali si fideemi. Ayyaan ammoo akka keerii siin qanneesse ammallee if hin barreeti. Ammallee if hin barre. Gaafa if bartu mee numaan laalaa'u. Hidhaa ta'a hidhaa sinii mi'a isin asi baaftu. Hidhaa sinii gaafa isin si baafteen akkasitti isii harka kan naafan illeen. Yookaan ammoo ansi baaseetiin ansi jala jechuun ansi baaseetiin isin harkaa naa kennitu. Akkasiin isin jaa hordoftoota kiyya qaalii ani dubbiin tolaa harta takkaanis gammachuun hin qabaasi harta takka gaddanii hin qabaasi. Humaatii miti awwayin aarsu an waan isiniif himaa miti. An ayyaan namni na aarsu ayyaan fakkeenyaaf yoon irra naaf inni walitti aara qabaannee namni walitti nu harkisee nu fiduu qabu har'a obboleessa keeti jettee waliin nu fiduu qabu eenyu isiidha ilmoo dhalaa dhalaa takka fakkeenyaaf nama walitti obboleeyyan rahiima walitti harkisuu qabdi naaf inni obboleessa walitti nu harkisuu qabdi malee adda nu harkisuu hin qabdu takkaa na bira hin dhufne takkaa isa bira hin dhayine fakkeenyaaf. Viidiyoo dheengaddaa ta'e qofa ta'a agarta yoo jiraate viidiyoo sana kan dhaqee sanuu dhaqee sababa wannaatti dhiifama gaafadhe isa isiin nuyi quba hin qabdu irraa. Tana irraa illee quban qabdu isiini. Takkasiiti na jechuun yaa obboleeyyan kiyyaa isallee rabbi haa qajeelchu namni tokko nama tuffachuu osoo hin taane waan takka ofirraa hubachuun gaariidha. Wanni rakkoo nama naqaadis rabbum fakkiyaa rabbumaa waan takka rabbumaraa dhuftee rabbiin fiduu ni danda'a waan takka rabbumaa fidaa rabbumaa fixa. Takkasiiti inninis xiqqisho taa'ee haa ifarkuu xiqqoo taa'ee haa ifarku haa ifarku hidhaan qoraasuma dhiiraati osoo amma gadi hin dhiifne hanaan dhugaan siif hima dhageeffadhu guyya lamaa sitti yoo gad dhiifte naafeeti mariin tiyyaa fi diigamte sitti himeetiin jiran. Hidhuma waan baasinii siitu hidhee miti amma abbaan fedhe baasuu danda'u. Waan wanni kee galmeen ta'e jechuun galmeen ta'e dhaqxee baaftutti tana qofa beeki waa takka hin sodaatin. Warri sun hin jirtu yoo inni harkeef kanneen na baasaa kottaa jee ana asii dhaqee baasa. Taakkasiitti hordoftoota keenya illee jechuun ani waan biraatii miti warreen na arrabsitanis galatooma. Hamminya irra obboleessa keetii maaliif hamminya akkana jettaa waan hin jettan arra obboleessa kiyya illee yoo taate namni tokko fakkeenyaaf waan tokko hubachuu bareedaadha. Firraa hubatee eega namaa hojii deemtee wanni sun yoo dhugaan jiraatte firraa qulqulleessitee xumurteeti waan kana seenuu dandeessa. Fakkeenyaaf ayyaan dhugaan jaalattii fireenduma hojii jiranii miti daftee jarjartee fuudhuu dura osoo hin taane waan hanaan tana qulqulleessitee itti seenuu qabdaa jeeti yaada akkasumatti eeyyee haa taatu nama duraa maa taatiin jaan ammoo ganaaf if bare if bari takkara lama namni if bara ilmi namaa if bariin siin jaa akka hordoftoota.